Maccaa ni beektanii waliin ka'inaa gaa haa deebi'u beekataa kuufan. Raayyaan kuufaan ni deebi'a. Yoo isin horbaatan ni deebi'a. Raayyaa naamusaan dhageeffadhaa, Raayyaa Abbaa Maccaa hangamasaa isin dabarsuudhaaf takka, lama, sadi bichaadhaaf. Allahu Akbar. Tiimii isaa hundinuu asin nu dhiyaadha. Allahu Akbar. Raayyaa baga dhigaan nu dhufte. Akkasii gaa obboleeyyan kiyya, Raayyaa Abbaa Maccaa kunoo na bira dhufee jira. Maayikii gama isaatii isin dabarsa. Dhaamsa inni maaddaa raashiitiif isinii qabus kunoo waan isin jidduu ba'ee gama Raayyaa Abbaa Maccaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي شيخا كان عمري ثانية ترسيس. شيخا مقاي ثانيتي ولتي قبمني كان ربي نموتا كساني لمو ديلا غافتي اسكي سر بنو باس ربي أقول. Ilmaan keessan gara keenya namni gariini safara ishee adamtuudhaa, ganda ishee adamtuudhaa, ganda ishee abaluu, ishee abaluu jedhamee waamamaa. Namni kun umrii guutuu duniyaa kanarra hin jiraatu. Yoo har'a itti yaadamee haati argamte, yoo har'a itti yaadamee abbaan argame, garuu inshaallah ilmaan numa qabaatanii maaliin naa ibsitame? Garri kunoo maaliin naa ibsa? Alhamdulillah, si abbaan galataa, namnati qajeelchite takkaa yoom jallataa, kan nuyi taasiftee filamtu ummata Muhammad caalaa ummatoota, namni isaan hordofee caalaa ummatoota. Manzuumaanii yeroo baay'ee narkaa fokkisee babbadee narkaa akka malee na jalaa tatta'ee jira, narrallee ilaalinaa. Ani garuu waanan isinii fidadhee dhufe garuu urgufadhu malee asirraan deebi'u. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye. Tika keetiin har'a geenye. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye. Tika keetiin har'a geenye. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye. Yaa Rabbi alhamdulillahi, tika keetiin har'a geenye. Tawbata ummata nabii rahmata, utuun dangaramiin balballi tawbata. Laakiin dhagootiin dhiyaate fakkaata. Saan gabaabbatee aduun lixaa kaata. Fasaanni danate wajjibbaan jabaata. Duniyaadhaaf maraataa, fa innaa lillaahi, astaghfirullah al-azim lillaahi. Adara obboleessaa maaliif taata gowwaa? Karaa guddaa deeftee maamarsita bowwaa. Jahannama keessaa ta'uun qabdu quwwaa. Haaliqa kee malee maaltirraa si dhawwa? Daddafii toobadhu, gara isaa deebi'i, astaghfirullah al-azim lillaahi. Ammoo Rabbi argamaadha, yoomillee dhabamu, kan kaatuma jiru yoo haarawan jedhamu, abaditti afaadha, abadiif hin argamu, ofiin dubbataadha, waasaan jiru qamu, haaliqni gara garaa waatti rakkeeffamu, of gahaadha inni wayitti haajamu, inni tokkichumaa qaroon qabu ilaahiin, astaghfirullah al-azim lillaahi. Ammoo jiraataadha, duuti san dhaqqabu, argaadha siinni humtuu sana jabu. Dandahaadha inni kan saacitan qabu, nama kana bare azaabni hin gubu, jannata hin dhabu michuunsaa wallaahi, astaghfirullah al-azim lillaahi. Dhaamsan qabaa, yidras risaalaa'ee, yidras maliktee, amma afaan Amaariffaa mee wanaa asirratti hin dubbatamne በእኔ ይጀመራል ኢንሻአላህ። ምናልባት አማርኛ እንጂ ኦሮምኛን ለማይሰማ ሰው፣ አሰላሙ አለይኩም ያ አህባብ አልኪራም፣ አብደው ለበረካ ብስም ረብል አናም፣ አላህ በፍቃዱ ሰጠን ዲን الإسلام፣ አልሐምዱሊላህ በል ፊ ለይሊ ወለያም፣ እያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም፣ በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውም ልቅያም። Galanni si haa ga'u wahdahu. Ni beeyta kaabboleessa wahdahu. Laa ilaaha illallah bichaadha sababu. دستور من الله قرآن ينقبو እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሀበቡ አሰልጥኗቸው ዋህደው አራ maaddaan haraashii yeroo jedhamu akka naannoo biraatti akka afaaniitti akka jecha dubbii naannoodhaan hiikama. Daawwattoota keenya warri yumkin tiiviidhaan miidiyaan zabana miidiyaatii isin bira geessu maaddaa haraashii jechuun haraashii sanaa miti inni qara'aa jiru warra qotu qara'aa jira malee. Maaddaa qotee bulaati warri dhiyaa akkanatti akka nu hubatan jechuudhaan manna. Warri miidiyaadhaanis waan adda addaa barreessitan maali maaddaan haraashii gaafiin adda addaa ni jiraata. Maaddaa qotee bulaati. Maaddaan qotee bulaa kaleessarraa namticha naannoo dhiyaa kana keessatti dhaamsi hadha maaddaan qotee bulaa yookaan maaddaan haraashii har'a hojjete kuni namoota qotee bulaadhaa nama lamaaf hin dhaama. Namni lama tokko namatu sadaqaa waame qaallicha. Sadaqaa waame jennaan sadaqaa nyaachuu dhaqanii sadaqaa nama quraana juuzii tokko tokko qara'ee nyaata. Jennaanii quraana juuzii tokko tokko itti hiranii jennaan taa'ee inni quraana kara silaachi garagalchan dhiisee ofitti garagalchee taa'e. Taa'ee قل هو الله أحد قرأ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد هندوم يسمى قرأ هنو قرأ جناني قا نمني موكلني قراني أكني قرآن بين بيكا يرون صدقاء نياتا نجينيان قال لتشاي سنكتا قباتي warri quraana qara'e sadaqaa haa nyaatu jennaani yoo qul Allah adii quraana rabbii keessaa gabbaa'e malee hin bahu. Yoo qul Allah adii quraana rabbii keessaa ba'e jennaan quraanni bismillah 404 qaba jedhanii quraanni fayyaa ta'e ani nan ba'a. Yoo inni hin baane immoo anis isinii wajjin hin taa'a jedheen uummataan. Har'a uummata sana jechuurraa maalummaa isaa beekutti ceesiftanii ergaan koo kun namicha waan kana ta'e yoo lubbuudhaan jiraate isa naaf haga'uu yoo lubbuudhaan hin jirre moo rabbi rahmataa godhuu fi qul Allah adii ragaa isaaf haba'uu jennaan. Inni lammaffaa yaa sheekaa umuriidhaan duniyaarra jirtanii yoo waa qaraatan malee yoo waa barattan malee abadan rabbiin biratti itti gaafatamni keessanii ooluu jennaan sheekni sheeka wayii bira dhaqan. Naannoo keenyatti akkuma beekamu aliif afaan arabaatti beeknu quraanatti beeknu. Aliif tokko yoo namni afaan arabaa ta'uu citaa lafatti arge namni mukaan qabee geessee muka jidduu ka'a. Naannoo kanattis akkuma kana nan beeka bakka hedduutti. Hurmaa yookaan jaalala yookaan kabajaa quraanaa qabuuf jecha namni afaan arabaa barreeffamu kana hundaaf quraanuma beeka namni keenya. Akkasii miti. Kana aliif arabaan qaraa aliif quraana rabbiiti jedhee quraana bitatee dhaqee sheekii jennaan dhaqee qara'uu dhaqee jennaan aliif hin qabu jedhanii maaliif dhabee jedhee gaafate. Aliifumti kun maaliif dhabee jennaani amma kan rabbiitiitti beeka. Innoo kan rabbiiti aliif maaliif dhabee waarraa. Hin qabu qoyyuu keessa qabutti aannaa jennaan baa tokko jalaa qabaa jennaan hoo achuma jiraadha rabbumaan bira daa tokko kennanii tokko dhorkachuuni. Ayyi ofiitiin waa yaada. Namni gowwaallee yoo ta'e yoo waa barate bu'aa qaba. Darasaa tokkotu dur qara'e zabana Ibnu Jawziiti yeroo inni keessa ture jedhameeti siira irratti kan inni barreeffamee jiru. Qara'ee amma ilmi hedduu qaraate hedduu waa qaraatanii yaa jara keenya dhaqaa barsiisaa irra barsiisaan gaariin nama waa ofii nyaatee nama waa ofii qotatee waa ofii akaaffatee waa ofii mindaa kan ofiitiin nyaatee irraa namni irra waa dhagaha namni irra waa dhagaha jennaan baroo dhagaa eega akkas jettanii jedheeti galee haadhas irra caalaan hojii immoo nama waan abbaan hojjetaa ture hojjetetu hojiin immoo laafaaf jedhu yoo abbaan qotee bulaa ta'e hojiin sanii irra laafaaf yoo abbaan nama meeshaa hojjetu ta'e meeshaa sana hojjetu irra laafaaf jennaan haadha isaatiin dhaqee dhimma aayyoo abbaan kiyya maa dalaga jennan us abbaan kee waan biraa dalagaatiin gaafatiin jetteen kaatin. Gowwoomullee faayidaa qabaa jedhaniiti Doktor Ajil Qarneen dhiyeenya kana barreeffamuu ittiin illee gadhiisanii yoo gowwoomellee barnoonni faayidaa qaba jedhaniiti lafa ka'an. Jennaan Imma ayyooti jennee abbaan kiyya maal hojjeta hanguma abbaa kan keetii siilaa kanaan jedhani anis waan sana hojjedhee itti milkaa'a jennaan aboo abbaan kan kee hattuudhaati sinattamoo akkam gootaa jedhani. Haati jennaan ahaa gowwaadhaame eegaa abbaa isheenni waan abbaan kee hojjete hojjedhu naan jedhanii maaliifanii nannee jedhee kitaaba kana dhufee akkatti waa hatanu baruu dhaqeegaa. Mana namaa akkatti qotan akkatti waa namaa hojjetan akkatti waa hulaa namaa kana asii gadi jedhan dhagee qara'ee dhufe amma mana kana eenyuu seenanii nama kitaaba kana dhufe manii kana eenyuu seenama ollaa seenutti aqii ollaa qara'ee dhufe achi ka'ee mana ijoollee gamaa sanan seene yeroo jedhu edaa ijoolleen yatiima haqqii yatiima garaatti nyaadhaa ibidda garaatti nyaachuudha nyaadu jedhe kanas maal wayyaa jennaan Alaamuddiniin argate shaarataniin. Alaamuddin wayii achi keessaa argate hay kan isaanii akka kiyyaa'uu ta'uun na bu'uu jedhee waan mana namaatiin diiganuudhaan namaatiin cabsan fudhatee mana isaanii dhaqee Alaamuddiniin bira. Alaamuddin biyya sanaa gaafa sanaa bira dhaqee barrii cabsee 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 hulaa ol seenee warqii qaallichaa dahaba dirhama gadi guuree taa'aa lakkaa dhaqee amma qaallichi kun zakaa baasanii jedhee gaafate. Hatamee zakaan ba'a. Zakaa baasanii laata jedhee zakaa baasuutti gattaa'e utuma zakaa baasuudhaa itti gattaa'e zakaa lakkaa'u sanaan nyaasni itti ba'e Allahu akbar jedhan itti ba'e inni mana namaa keessa dhaabate qiblaattichi garagalee utuudhaan jira Allahu akbar jedhe kan mana namaa keessa dhaabate jennaan abbaan manaa maal jedhe fiigaa inni asaan qaanu jinniin mana keessaa naazaana jedhanii yeroo isaan dhufanu namichi kun mana keessa dhaabate azaan maalati ay kullu shay'in ba'da salaat salaata booddee haasofna waan bira. Waa hunda salaata boodaas mana namaa keessa dhaabattee salaata booda mana namaa jennaan isin maaliif kana hunda yeroo qabeenya kana hunda walitti qabattanu gaala bakka kanaa qabattanu waa kana hunda qabattanu maaliif zakaan baasinii maaltu si dhibeet maal akkanitti fudhadhee ba'u na beekni zakaa keessan baasuu bira akkanitti fudhadhee as keessaa ba'u na beekni bagan hin baasinii iyyuu qaayina qaallichi silaa fuutee baatee achumaan nama hisaaba beeku nama hedduu waa hisaaba beeku kana jedhaniiti qaallichi nama ayilii qabu nama hisaaba akkanatti namaa to'atu an kanaan dura hisaabni hurrimayee narratti ture jedhanii mooraa isaanii keessatti hintalayyuu kennanii fi achitti mooraa keessatti hambifatanii hisaaba isaanii dalagaa ture jedha taariikni suni hattaa waa barachuu yoollee gowwaa ta'e yoollee gowwoomullee ta'e waa barachuun akkana nama gargaarti hawaasa keenya kabajamoo ummata keenya kabajamoo maaddaa qotee bulaa warri dhiyaana dhagahaa maaddaa qotee bulaati haraashii yoo jedhamu warra qotu sanaan jedhame jechuun dhaamsa kiyya dhaammadha. Kana jaalaan deemu asitti dhaabbadhu wannaan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu waanan tir jedhe amma asitti deebi'adhu. Akka rabbi jecha hunda keessan jaaladhu rabbiin arga kan keessatti gubadhu wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu amma lubbuun jiru isin hin dagadhu nan dagati rabbi jecha na yaadadhu خالق كبير رحمتنا كدو يوننا رحمته أبدي سلبدو يا ددونا كدو خالق أرضي سما نتمنى لقاك بالسلامة اقرأ باسم ربك مكا ربي جبا ديني دم إسلام بكم سانجل كبا أمنتي بكم سانجل أبت جبا amantii beekumsaan gad dhaabbate jabaa amantii beekumsaan gad dhaabbate jabaa jalqaba ayaan jalqaba dhufe maali qotee bulaan hin jedhama inni hin jedhaanni inni kun darasaadha inni kun barataadha inni kun barsiisaadha hin jedhama dhaamsi baay'ee ani qabu barnoota akka aadaaniittis akkam jaalala laafne akkuma ilmiin islaamaa maaddaa haraashii jettee baafatte kanatti maaddaa akka aadaamii achi keessaan kufnee jirra hawaasa keenya waggaa 20 dhufu akka nama diinis duniyaa waliin beeku akka namni yuunivarsiitii keessaayis nama qabaan akka gartee egeree keenyaatis namni nuu qophaa'u hawaasa keenya akkanan isinitti dhaammadha maaliin naa ibsitan garri kun maaliin naa ibsitan mee akkuma ilmi islaamaatiin itti jirre kana maaddaa haraashii jennee maqaa itti baafanne kana akkaadaamiidhaan jabaannee ni mul'anna waggaa 20 dhufu kana nama numa baafanna. Nama irraa achitti hawwinu kana har'uma asuma keessaa gadi ba'aa Rabbiin itti nu haa baasu kan facaafanne hamargu ijji nagaa walloo haa argu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.